Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa riwaayaa Ibn Maajaa keessatti maal jedhanii? Ana sayyidu waladi Aadama walaa fakhra jedhan. Of dhaaduuf illee miti jedhan. Ani caalaa ilmaan Aadamii jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ani caalaa ilmaan Aadamii jedhan. Ilmaan Aadam keessaa, waan ilmaan Nabi Aadam keessaa caalaan namaadha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa ana awwalu man yanshaqqu al-ardu anhu yawma al-qiyaama. Awwalli nama jalqaba namni ardiin irraa dhoofamee kaafamu illee ana jedhan. Kabajaa Nabi Muhammad ilaali. Kabajaa Rabbiin Nabi Muhammadiif godhe. Tokkoffaa, ilmaan Aadam keessaa caalaa namaa isaan godhe. Uumama ilmaan Aadam keessaa caalaa namaa eenyudha? Nabi Muhammadiin godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasumas immoo san qofaan hin dhiisne. Guyyaa Qiyaamaa gaafa namni du'aa kaafamu, jalqaba namni qabriin irraa dhoohee, dachiin irraa dhoohee kaafamu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Walaa fakhra, kanallee of dhaaduufi miti jedhan. Of dhaaduufi miti. Ni'maa Rabbii natti oole, waan Rabbii naa kenne himuudhaafan malee an akkas akkas jedhee of dhaaduudhaaf miti. Of himachuudhaaf miti. Boonaafi miti. Waan Rabbiin natti hime, waan Rabbiin naaf kenne, ni'maa Rabbii kiyyaa himuudhaaf malee jedhe. Maaliif akka jedhe jennaan Nabi Muhammad, Rabbitu maal jedhe? Wa ammaa bini'mati rabbika fahaddith. Ni'maa Rabbii kan keetii dubbadhu, waan Rabbiin sitti oole himi malee hin dhoksin jedhe Rabbiin Nabi Muhammadiin. Ni'imaa yookaan immoo tola Rabbiin sitti oole tokko hin dhoksin. Hin dhoksini, himi jedhe jecha. Eshi. Wa ana awwalu shaafi'in wa awwalu mushaffi'in jedhan. Akkasumas immoo guyyaa Qiyaamaa wa ana awwalu shaafi'in, awwala nama manguddummaa dhaabbatuuti, jaarsummaa ummata isaatiif. Wa awwalu mushaffi'in, akkasumas immoo awwala nama jaarsummaan irraa qeebalamuuti jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ofii isaaniitii jannata galuu dhiisitii ummata isaaniitiifuu araara dhaabbatanii Rabbiin maal godhu? Yaa Rabbi, ummata kiyyaaf araarama godhi jedhanii ummata isaaniitiif Rabbiin kadhatu jechaadha. Walaa fakhr, kan kunillee of dhaaduu kiyyaaf miti jedhan. Waliwaa'ul hamdi biyadi yawmal qiyaama walaa fakhr. Akkasumas immoo baandiraan faaruudha, liwaa'ul hamd waan jedhamu jira guyyaa Qiyaamaa, baandiraa, alaabaa guddaa jechaadha. Alaabaa faaruu sunillee harka kiyya irra jira guyyaa Qiyaamaa, an abbaadhatee deemaa jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waa baay'eedha jechuudha. Kanaafuu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti immoo wa ana awwalu man yadkhulul janna, ani jalqaba nama jannata seenuuti jedhanii dubbatanii jiran. Sanallee nan baasa inshallah hadiisicha. Wa ana awwalu man yadkhulul janna jedhan. Isa kanaafuu waan wallaalamaa miti. Kan isaan immoo waan anaa fi isin irratti hin ta'u, waan anaa fi sirratti yookaan immoo nurratti ta'u hin beeku kan isaan jedhanii dubbatanii ahwaala aakhiraatiin waan wal qabatu osoo hin taane waan duniyaati. Fakkeenyaaf, boru waan narratti ta'u hin beeku, yookaan biyyaa baafamuu hin danda'a, yookaan ari'amuu hin danda'a, yookaan isin ajjeesuu danda'u, waan garaa garaa gochuu danda'u kaafiroonni. An kana hin beeku. Illaa maa yuuhaa ilayya, in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya, waan Rabbiin wahyii godhee na beeksise malee ofii kiyyaan beeku jedhan. Of dhuguma kaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam nullee ofii hin beeku hin jenne bara. Nama waa ofii, waa fedha ofiitiin waa beeku osoo hin taane, waan Rabbiin isaan barsiise qofa waan dubbatanidha. Wahyiidhaan Rabbiin biraa waan isaanitti fidame dubbatu jenne. Kanaafuu biyyaa baafamuu, ummanni isaanii jala ajjeefamuu, waan garaa garaa kana ofii isaaniitiin beeku osoo hin taane waan Rabbiin isaanitti dubbate qofa beeku jecha. Akkasidha. Kanaafuu waa'ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafannee deebii dhabnattanii yaadinaa. Isinii gala. Inuma yaadinaa, xiqquma isiillee. Guutee jira waan ta'eef. Alhamdulillah, akka keessanii miti jecha.